yes. Akkam jirtu dhiifama manni kireeffamu ni jira laata? Nagaa galatasaa eenyutu barbaade? Yoo jiraate ofii kiyyaan barbaada. Lakkin jiru garuu waan kan hin jedhu hojiin kee maalidha? Haadha manaa moo qabda? Ani barataadha. Haadha manaallee hin qabu. Qofaa kiyyadha. Dhiifama akkas taanannoo biraa argachuu dandeessu darbiif iddoo kan biraa gaafadhu. Tole galatoomaa. Hojiirraan sin kaasee yoo ta'e dhiifama guddaa. Harmi mucaa namaa maal sin jedhe rakkootu jira? Lakki rakkoon hin jiru beektaa ammoo? Eeyyee sirriitti. Jechuun koo mana barumsaatti guyyaa tokko argeen ture. Kanaafiyyuu si maaltu mana keessaa gadi fiisisee si fidee moo wanta ani hin beekne kan biraatu jira? Akkas miti Harmi. Mucichi mana barumsaa keenyatti barataa baay'ee qaxaleedha. Ijoolleen hundiyyuu dinqisiifatu naan jechumatti hin beekan malee hin barafnati. Tole sammuu akkas taanaan innoo waan kan biraa miti mana kiraa hin gaafate malee. Waaw! Dhugaa keedha. Manni kiraan akka jirutti hin beektaare? Lakki maal jechuudha? Kanaan dura akka mooraa keenya kana keessatti ijoolleen dhiiraa akka isaan hin galle sitti meen ture mitiin irraanfatte moo ati? Harmi! Baranni ijoollee dhiiraa miti. Itu mooraa kana galee moo anaaf carraa gaariidha na qorachiisa. Afachuu amma isaan kee fikii qaqqabu hin qaba. Hello Harmeeko. Dhala. Akkam nagaa keetii? Nagaa keetii. An nagaa kooti. Ati akkam? Mucaa koo jabaadhu gaa barumsa keetti. Anu bilbileensi dubbisaa. Tole Harmeekoo nagaan naaf oole. Anillee siifan bilbila. Oo mucaa kana daa'edha. Hello. Hello. Oo akkam nagaa keetii? Dhiifama immoo yaaliin keenaaf gaggalaa ture garuu harmee kiyyatti naasaa ture. Kanaaf jareetani. Rakkoon qabu. Ani immoo jaalallee kee faana haasaa jirta. Maalumaafuu na barteetta laata? Sagalee kanatti ilmaamuun illee natti hin ulfaatu. Sababiin isaas sagalee bareedaaf sammuu bareedaa si kennee jira. Akkas taanaan na bartee jirta jechuudha. Kaleessa nagumaan adda kuttee baatee barnoota. Barattoonni illee baay'ee waa'ee kee dhiphachaa turan. Barsiisotni illee gaafa galanii si gaafachaa turan. Nagumamti. Kaleessa dhimmoo eeffanii addaan kutee ba'ee anillee barnootaan ala qabxiin adda maaltu jira jedhee si gaafachuu kan bilbile. Eeyyeen barnoonni si darbellee hin jiru. Tole akkas taanaan wiixata wal argina. Harri laayibraarii hin dhuftu hin qayyabannaati. Hawwii dhiifamu. Ani yeroo baay'ee bakka namoonni baay'een jiran deemee qayyabachuudha. Bakka biqiltoonni hedduminaan jiran deemee qayyabadhinaaf gala. Oo dhiifama. Garuu bakka itti qayyabattu sana deemee si faana guyyaa tokkoof qayyabachuu hin danda'u. Rakkoo tokkollee hin qabu. Yeroo hundumaa siifan bilbila. Yeroo gaarii. Yes! Har'aa kaasee illee barataan tokkoyyuu nan dursu. Xiqqoodhaaf. Yes! Ti! Maal kun ijoollee maal gurrarraan eeyyatan talaa? Maal kun ijoollee nagaan qabdu? Yes! Ani badi kaakunoo jetteen talaa misiraan irratti rakkadhee funaanaa waliin harkatti dhiistee dhangalaasta. Quufuma eessaan si ga'uudha kun.